Question 1 dha jechuudha. Maal jedha gaaffiin keenya determine whether a given number is what? Even or odd? Even or odd? Even or odd dha jechuudha. Kanaafuu nambariin nuu kenname tokko even moo odd dha kan jedhu adda baasuufi jechuudha. Kana kan hojjennu jechuudha. Because gaaffii sasalphaarraa jalqabna. Gaaffii sasalphaarraa kan nuti jalqabnu algorithm description barreessinaa jechuudha jalqaba. Algorithm description nuti barreessinu step 1 start dha jechuudha. Akkuma beektan start jettanii kaatu jechuudha. Lammaffaa irratti maal gootu lakkoofsi tokko even dha kan nuti jennu yoo maal ta'edha. Lakkoofsi tokko a number is even if it divisible by what? By 2. And the remainder is 0. Otherwise odd. So kana beekuu qabdu jechuudha. Lakkoofsi tokko enniin tokko lamaaf hiramee hafteen isaa 0 ta'a yoo ta'e suni maalidha? Evenidha jechuudha. Evenidha. Sanan taane taanaan oddidha jechuudha. Jalqaba questionii hojjechuun dura kiraateriyaa ittiin probleemii kana solve gootan adda baasuu qabdu. Decisionii keessan kan ittiin murteessitan jechuudha. Kanaafuu start jennee kaane let input number is let code num. Input number is num jennee hawaamu. Num jennee hawaamu jechuun number jechuudha. Step sadaffaarratti check if the number is divisible by 2. If a number modulo fayyadamtu jechuudha. Modulo operatorii ni ilaalla. Check gootu jechuudha. If num modulo 2 equals to 0. Yoo 0 dhufe then maal gootu step sadaffaarratti yoo kana ta'e kun 0 dhufa taanaan 3.1 leeta 3.1 irratti lakkoofsi kun kana ta'a taanaan maal ta'a? Evenidha. Even 3.2 irratti immoo hin ta'u yoo ta'e else kan jennudha. Ifidha miti else kan jennu fayyadamne oddidha jennaa jechuudha. Yoo kana hin taane oddidha jennaa. Step afuraffaarratti maalidha? End dogoggorree jechuudha. End startirraa kaane enditti finna jechuudha. Kanaafuu lakkoofsa check before check the number is divisible by 2 or not, you have to take that numbers. Lakkoofsa kana fudhachuu qabda jechuudha. Namii kana fudhachuu qabda jechuudha. Kanaafuu namii tokko fudhattee namiin kun nambariin kun lamaaf hiramee hafteen isaa 0 ta'a yoo ta'e well lakkoofsi sun evenidha. Hafteen isaa immoo 0 ta'u yoo ta'e oddidha jechuudha. End. Kooddii isaa ni ilaalla. Kooddii isaa akkamitti akka raan ta'u ni ilaalla. Kuni suudoo kooddiidhaan barreessine jechuudha. Filoo chaartii yeroo kaasnu salphaadhumatti filoo chaartii isinii kaasa. Ovaaliin startiidhaan jire startennee kaaneerra sana booda maalidha? Inputidha. Namii input goonaa jechuudha. Namii tokko read n or num jennaani sana booda maal gootu? Decisionidha jechuudha. Decisioniin keessan kana keessa gala. Namiin lamaaf hiramaa eeyyee asirraan gori. Maal godha? Outputidha. Outputiin paralleelogiraamiidha. Beektu jechuudha. Evenii baastu jechuudha kaasirraa. Mitiire eeyyee taanaan even print even. Lakki taanaanoo print odd. Sana booda eveniinis haa ba'u, oddiinis haa ba'u, jarri lamaan ba'uun isaanii oolu waan ta'eef end jechuudha. So kuni maalidha? Filoo chaartii isaati. Kun gaaffii tokkoffaadha jechuudha. Next question itti fufna. Question 2 ni calculate the sum of integer from 1 to 50. From 1 to 50 calculate godhi kan jedhudha. Kana salphaadhumatti calculate gochuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf start ennee kana beektu. Start ennee kana tokkoffaa irratti start jettanii jalqabdu. Step lammaffaa irratti
Samii tokko jechuun sam gootu mitiire samii sana wanta irra kaawwachuu qabdu. Fakkeenyaaf sam kan jedhurra initialize sam. Initialize gootu jechuudha. Sum is equals to 0. Sum is equals to 0 kan jedhu kan initialize gootu. Step sadaffaa irratti initialize counterii lakkooftuu wayii gara fuulduraatti kan ooftu lakkoofsa gara fuulduraatti kan ooftu lakkooftuu wayii counter jettanii counterittiin i haa taatu i'n tokko jettanii kaatu jechuudha. Maaliif jalqabuma irraa kaasee tokko jedhee ka'ee jira waan ta'eef jechuudha. Sana booda maal gootu amma ka lakkoofsa tokko kaasnee haga 50tti da'uu fi gaappii tokko malee jechuudha. Haga 50 ol hin danda'amu tokko gadi hin danda'amu. Kanaafuu while jettu while i yookiin counteriin keenya sun lakkooftuun keenya sun less than or equal to 50 do jettu. Yoo barbaadan do jettu jechuudha. Do steppii arfaffaa irratti kun steppii afur tuqaa tokko kan maal godhu samiini is equals to sum plus what? Sum plus i sinan eegaa jira. Sana booda afur tuqaa lama irratti i is equals to i plus 1. Perfect. I plus 1. Kana jechuun i'n keenya tokko yoo tuqxe itti daddabalaa deemaa jechuudha. 2 3 4 5 6 akkasitti daddabalaa haga 50tti oofti. Counteriidha lakkooftuudha waan ta'eef gara fuulduraatti oofti. Sana booda maalidha? Steppii 5ffaa irratti print yoo barbaadan print what? Samii keessan. Sana booda stoppiin dagatiina. Startiif stoppiin main pointiidha. Barsiisaan sin gaafateennaan startiif stoppiin main pointiidha waan ta'eef hin dagatiinaa jechuudha. Kanaafuu yoo barbaanne intini kaasnaa jechuudha amma flow chart tasa tarii flow chart sin gaafachuu danda'a waan ta'eef flow chart osoo kaafne start ettanii kaatu. Beektu mitiire ovaaliin keenya maalidha? Ovaaliin keenya startiidha jechuudha. Start. Sana booda startii booda samiin 0dha jennee kaanee miire isheen kun aroodha. Samiin 0dha. Kun maalidha? Calculationiidha jechuudha. Sum is equals to 0. Perfect. Samiin 0dha. Counteriin keenya hoo tokko jennee kaanee jechuudha. Yoo barbaadan counterii keessan jettanii asitti kaa'uu dandeessu. Yoo barbaadan immoo rectangle biraatti dabaluu dandeessu. Counteriin keessan i'n keessan is equals to 1 jettuu jechuudha. Wanti biraan jiru. Kana booda amma decisionii isin geessan ilaali. Counteriin start ettanii akkuma kaataniini samiin keessan maalidha? 0dha jechuudha. Sana booda i'n keessan tokkodha. Decisionidha jechuudha. Sana booda decisionii fudhattu. Tokko jettanii erga kaatanii. Decisioniin keessan maal ta'a? Decisioniin keessan yaa'u decisionii akkasitti kaafama. Decisioniin choosii lama akka qabu beektu. Filannoo lama. Kana jalqabu akkas godhe odoo waan biraatti hin seeniin jechuudha. Decisioniin i'n less than 50dha. I'n keenya less than 50dha. I'n keenya less than 50dha. Eeyyee taanaan yoo i'n less than or equals to 50dha. Counteriin keenya less than 50dha. Yes asin goon karaa barbaaneef yes. Eeyyee taanaan samiin keenya tokko samii irratti sum is equals to sum plus i. Sum isuma achitti hojjenne jechuudha. Kun maalidha? I no maaliin haa dabalu? I is equals to I plus 1. Counteriidha. I'n keenya gara fuulduraatti akka ooftu. Gaafa for loopii bira geenye salphaatti sinii gala. Gaafa for loopii bira geenye salphaatti sinii gala jechuudha. So sana booda maal goona? Sana booda no taanaan print sum. No taanaan printiin parallelogramidha. Sum print sum then stop. Kuni eessatti asirra ga'eennaan stop ta'a hin ta'u. Asumatti deddeebi'a haga gahutti. Isheen kun luuppii jedhamti isheen kun. Luuppiin kuni dhuftee kanatti deddeebitii jechuudha. Dhuftee kanatti deddeebiti. Haga maal? Haga kana sobsiiftutti. Gaafa noo ta'e asirraan baatee asitti dhaabatti jechuudha. Kunoo murteessaadha. So follow. The given list number given tokko isinii kennameera. Find and display largest what? Or maximum. Max number kan jedhudha jechuudha. Ishee kana laallaa. Isheen kun baay'ee ulfaatti.
dhugaa dubbachuu booda garuu as deebitanii gaafa hojjettan salphaatti isinii galaa jechuudha. Gaafa as deebitanii hojjettanii salphaatti isinii galaa jechuudha. Kanaafuu salphaatti akka hubattaniif ishee kana baay'ee hordofuu qabdu jechuudha. Kanaaf jalqaba irratti maal gootu? Startiin beekamaadha miti dha suudoo kooddiidha kan nuti barreessinu. Suudoo kooddiin baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef. Suudoo kooddiin baay'uma barbaachisaadha waan ta'eef. Start jennee kana step 1 start. Step 2 irratti listii uummadhaa isin jalqabuma create list jedhani. Listii wayii tarreeffachuu qabdu. Create list. So listiin kuni list jennee osoo list jennee equals to jennee lakkoofsa wayii keenya 5 12 8 23 3 odoo jenne array jedhamanni kuni osoo jenne step sadaffaa irratti step 3 irratti maal gootu? Step 3 irratti largest number'idha. Leetaas listii isheen kun jechuun index jedhamti. Ishiin as keessaa kuni index jedhamti. Indexiin 0 irraa kaatee lakkaawamti. 0 1 2 3 4 5. Kanaafuu 5 indexii 0 irratti argamti jechuudha. So maal jennaa? Step 3 irratti largest'idha kan nuti jennu. Mee listii 0 irra jira. Listii 0 irra jira. Indexii 0 kan qaburru jechuudha. Kana jechuun 5 largest'idha jennee kana. Meedha. Leeti isa jennu jechuudha. Mee jennee isa kaanudha jechuudha. So erga kana jettanii booda step arfaffaa irratti leeta step 4 irratti 4 jedhaatoo fakkeenya wanta irra deemtee dubbistu tokko waammachuu qabdu. Kanarra deemtee kan indeksii kanarra deemtee laaltu jechuudha. 4 I is equals to 1 4 jechuu qabdu. 4 jennee I is equals to 1 2 length isaa beektu ka. Listiin 0 irraa ka'a. List minus 1 number of listing jechuudha. Fakkeenyaaf listiin 0 irraa gaafa ka'u baay'ina isaarraa tokko irra tamii dhiire dhugaadha. Kun sii galeera. Kun akkas ta'eera taanaan maal godhitoo if jettaan listiin achirraa list of i'n jijjiiramuu dandeessu. 0 irraa kaatee haga 5tti waan taateef jechuudha. List indexiidha waan taateef isheen. Greater than largest yoo ta'e isa jalqabaa kana yoo ta'e maal goota? Maal goota? List of i'n largest isa jalqaba irra keenya kana. List of 0 fakkeenyaaf 0dha. List of i'n inni jalqabaa kun 5 fudhatee dhufa jechuudha. Kanaafuu list of i'n ammaaf 5dha jechuudha. Largest greater than largest irra kan jiru 5dha. List of i'n inji jijjiirama. List of i'n keenya. List of 0 5dha. 5 greater than 5ti soba. Fakkeenyaaf 5 greater than 5 miti. Soba. Yoo ta'e dhugaa yoo ta'e wanti kun maal godhi? Largestii list of i kana fuudhiitoo largestii irra naa ol kaa'i. Sana booda print largest. Print what? Print shanaffaadha kun. Step 5dha. Print largest. Then step 6 print erga goote stopidha. Kamaallaa eegda. Stopidha jechuudha. So steppi kana eegdaniitu taanaan dhugaadhaan dhabdanii isheen kun salphaadha jechuudha. Siidoo koodii barreessu yoo isiniin jedhedha. Siidoo koodiinsaa akkasitti barreeffamaa jechuudha. Inni kan biraan siidoo koodii erga barreessitanii booda maal kaastu yoo akka carraa kanaafillee waan kaasaa jedhu natti fakkaatu. Kanaaf kaasaa kan jedhu natti fakkaatu. Yoo kaasaa jedhe akka carraa kaasaa jedhe yoo isinii fidee jechuudha. Yoo kaasaa hin gaafatu. Because baay'uma xiqqoo xaxar jedha waan ta'eef for loopii dabalata waan ta'eef isin hin gaafatu. Yoo isin gaafate immoo laala. Yoo isin gaafate laala. Sirriittan isiniif hojjedha jechuudha. Largest numberii flow chart isaa kaasaa yoo isiniin jedhe akkuma isiniin jedhe startii irraa kaanaa jechuudha. Sana booda maal goonaa? Listii wayii galchinaa jechuudha. Fakkeenyaaf listichi maal ta'uu danda'a? Listii wayii galchita 5 ta'uu 12 9 20 4 17 listii wayii galchita. Listiin suni
Listiin kun greater than 0 dha jechuun listiin kun empty miti jechuudha. No yoo ta'e empty miti jettanii gaafattu. No yoo ta'e print empty list kan jedhu baastuu fi yes taanaan garuu eeyyee taanaan garuu largestiin indeeksii kan jedhu isinitti himeera. Indeeksiin 0 1 2 3 4 5 indeeksiin arree keessatti barattu yoo ilaaltanitti ta'e immoo arree keessatti indeeksiin 0 irraa ka'a jechuudha. Indeeksiin memory allocation keessatti kan nu fayyadudha. So indeeksii kanarratti ilaallee jalqabuma kenninaaf list of 0 irra kan jiru jechuun 5 jechuudha. Largest is equals to 5 jechuudha. Largestiin yeroo ammaatiif 5 dha jedhe. Sana booda maal goona ree? I keenya indeeksii keenya gara tokkotti guddisnaa jechuudha. Meeqa irra ta'eera? 12. 12 irra ta'eera jechuudha. 12 irra erga ta'ee indeeksiin keenya leezaan n dha. N immoo number of list dha. Meeqadha? 5 dha. N is equals to 5. N 5 dha. N 5 number of list dha waan ta'eef jechuudha. So I keenya meeqa? Tokkodha mitiidha. Sitti tokko inni irraa tokko leezaan 5 dha. Tokko leezaan 5 dha. Akka jechuuti jechuudha. Then dhugaadha? Dhugaa miti jechuudha. So tokko leezaan 5. Tokko leezaan 5 jedhe eeyyee dhugaadha. No yoo ta'e as gora eeyyee dhugaadha. Sana booda list of I greater than largest dha jettaan. List of I meeqa jechuudha? List of I 5 dha jechuudha. List of 1 list of 1 amma I keenya tokko ta'eera ka. List of 1 jechuun meeqa? 12 jechuudha. Fakkeenya list of 1 asitti 12 leezaan meeqaati? Greater than largestiin keenya 5 irra jira kuno 5 irra jira. 5 irra jira jedhe dhugaadha mitiire eeyyee kun as godhaa jechuudha. Eeshi kanatti godhee maal godhaa? List of I kana largestii irra kaa'aa jechuudha. Amma largestiin maal ta'eera? 12 ta'eera jechuudha. 5 ni jijjiira bootaa jijjiire. So list of I keenya meeqadha? 12 kun asirra jirti. List of 1 12 waan taateef list of 1 12 waan taateef asirra jirti 12 kuneeti. Then amma list of I keenya 12 kun meeqarra taa'eera? Largestii irra taa'eera jechuudha. Assign itti ta'eera. Kun assignment operator jedhama. Assign itti ta'eera jechuudha. 12 dha. Eeshi 12 erga ta'ee booda kun asumatti goraa jechuudha. I keenya dabala. Maaliif hin dhumne kaa? Listiin keenya 5 dha. Listii 2 qofa laallee maaksimamii barbaadaa irra waan ta'eef I keenya tokko dabala. Meeqa ta'eera? 2 ta'eera jechuudha I keenya. Sana booda dhufeeti yoo noo ta'es hin laalla jechuudha. Sana booda dhufeeti I keenya fidee eessatti fidaa? I leezaan number of listiiti kan jedhutti fidaa jechuudha. I leezaan number of listiiti kan jedhu kanatti fidaa jechuudha. I keenya leezaan number of. So I keenya meeqatti? Dura tokko ture plus 1 dha 2 dha. 2 leezaan 5 dha. 2 leezaan 5 dha. Dhugaadha mitiire? Eeyyee dhugaadha. Eeshi akkas taanaan list of I list of 2 meeqadha? List of 2 9. Kuno 2 irra kan jiru 9 dha kuno. 2 irra kan jiru 9 dha. List of 2 greater than largest irra kan jiru 12 dha. 9 greater than meeqaati? 12 ti jedhe. 9 greater than 12 ti jedhe. Soba mitiire? Soba eeyyee. So maal goona ree? I daballaa jechuudha. I daballaa. I keenya dabalee meeqa ta'e I? I is equals to 2 plus 1 3 ta'ee jechuudha. 3 erga ta'ee eessatti deema? Ammas I indeeksii wajjiniin madaalchisaa jechuudha. I indeeksii duukaa madaalchisaa jechuudha. I keenya meeqa? 3 I keenya meeqadha? 3 dha jechuudha. 3 leezaan 5 ti. Dhugaadha mitiire? Ni seena. 3 leezaan 5 dha erganne ni seenaa jechuudha. Inni dhufa. List of 3 meeqadha? List of 3 20. Kuno sadaffarra irratti kuno. List of 3 20. 20 greater than largest. Largestiin 12 mitiire? 20 greater than 12 ti. 20 greater than 12 ti jedha. Sinii dhugoomsaan jira bara. Example-dha. 20 greater than 12 ti jedha. Largest dhugaadha. Maarree as godha kuno. List of I kana
Nanas godhadeera list of I fuudhee irra kaa'e digdam amma largestiin keenya digdama ta'eera jechuudha. Largestiin keenya meeqa largest is equals to largestiin is assigned to list of I list of 3 dha meeqa ta'eera digdama ta'eera jechuudha. Hin dogoggorina. Sana booda digdama arga ta'ee ni dabalaa jechuudha dhumne ammas. I gara afuriitti guddiseera. Indeksii I plus 1 dha. I plus 1 dha. Meeqatti guddateera I afur. Ammas afur leezaan 5 dha. Afur leezaan 5 dha innumni. Iddoo kamitti deebi'a? Iddoo kanatti deebi'a jechuudha. Iddoo kanatti erga deebi'e afur leezaan 5 dha. Eeyyee dhugaadha eeyyee. List of afurii meeqa irra jira? Afurirra afurtu jira. Kune afurirra afurtu jira. Afurirra afur erga jiraate afur leezaan greater than largest dha. Largest irra meeqa jira? Digdama soba. Noodha. Noodha kunoo as dhufe. Maal godhere? I dabale. I keenya meeqa ta'e alan? Ala kana I is equals to 4 plus 1. 5 ta'eera jechuudha. I keenya 5 ta'eera jechuudha. I keenya 5 ta'eera. Ishi 5 leezaan 5 dha. Okay. 17 or equal jenna. Sorry. Or equal jenna ishee kana. Or equal jenna because akka nu dabalatuuf 17 indeksii ishee kana jechuudha. Indeksii ishee kana akka nu dabalatuuf. Ishi sana booda daballee 5 ta'ee 5 leezaan or equal 5 jedhe dhugaadha miti ree hin seena. Sana booda meeqa list of 5 17 greater than 17 greater than digdamaati still digdama turre jira. Largestiin keenya digdama waan ta'eef jechuudha. Digdamaateedha soba. Kunoo soba hin dabalee jechuudha. I meeqa ta'e 6 ta'e. I is equals to 5 ture dura I plus 5 gaafa ta'u I is equals to 6 ta'e jechuudha. Waaniidhaan gaafa dabalu plus 1 dura 5 ture waan ta'eef jechuudha. Sana booda 6 in dhufe 6 ta'e dhufee asitti deebi'ee jechuudha. Asitti deebi'e. I leezaan waanii jalatti iddoo kanatti. 6 leezaan 5 jedhe soba. Soba mitiire eeyyee soba taanaan parent largest. Largestiin kee meeqa? Digdama. That is it. So kaasi yoo jedhe ishee kana understand gochuu qabda jechuudha. Kaasi jedhee si gaafateennaan ishee kana step ishii kana understand godhi koodii isaa immoo ni hojjenna. Chapter 3 keessatti for loop keessatti ni hojjenna. Thank you. Subscribe gochuun dagatiin, share gochuun dagatiin. Maximum number. Select maximum number.